Saffisni wifi keessanii gad bu'ee sirrakkisee eeyyee sirrakkiseera ta'e rakkinni kun bilbila keessan osoo hin taane siitingii sirratuutu jira. Kanaaf akkamitti saffisa isaa dabaluu akka dandeessan yoollee dabaluu dide akkamitti saffisa isaa gad bu'ee kana irraa gara isa duraatti deebisuu akka dandeenyu viidiyoo kana keessatti waliin ilaalla. Hanga dhumaatti nu wajjin tura. Nagaa sin daggasaa faamilii nagaa qabaadha. Nagaa qaba. Kun Ibsa Apps. Warroonni YouTube channel keenyaaf haaraa yaasan subscribe gochuu baati keenyatti dabalama. Waan isin hin gallee fi gaaffii yoo qabaattan komentii jalatti nu gaafadhaa. Viidiyoo kana immoo namoota biroof share gochaa sil like tuquudhaan eegalla. Amma gara viidiyoo keenyaatti. Akkuma galumsa irratti isiniin jedhee akkamittiin saffisa wifi keenya dabaluu akka dandeenyu waliin ilaalla. Hanga dhumaatti turtii keessan wajjin bareechaa isiniin jenna eessayyuu naqina. YouTube channel keenya immoo subscribe gochuu hin dagatina. Tole amma kanneen nuti irraa jalqabne foonii keenyaa fi siitingiidha jechuudha. Foonii bilbila keenyarra ni gallaa. Sana booda idda asirra galtanii urjii nu tuttu jechuudha. Sana booda maslaalii nu tuttu. Sana booda lama tuttanii jaha tuttanii sadii tuttu jechuudha. Sana booda dhumarratti maslaalii ni tuttu jechuudha. Sana booda gara fuula kanaatti isiniif fidaa jechuudha. Warroonni updating goone yoo jiraata sensor hub FW update isheetu kana tuquudhaan wifi saffisa wifi keessanii update gochuu sanarra jira jechuudha. Sana booda ishee kanarra tuttanii update isin godhe ofumsaati cufee isiniif banaa jechuudha. Inni guddaan garuu inni barbaachisaa fi inni ijoo ta'e asirratti garuu refresh wifi version kan jedhu kana tuquun dirqama isinitti ta'a jechuudha. Kana yoo hin tuqne isiniif hin sirratu jechuudha. Saffisni wifi keessanii refresh wifi version kan jettu ishee kana ni tuttu jechuudha si'a tokkoo fi sana booda bilbilli keessan cufee isiniif bana. Sana booda wifi bilbila keessanii update ni ta'a jechuudha. Kuni maaliif barbaachisa yoo jenne wifi keessan kana dura update hin taane yoo ta'e application software wifi keessanii update hin taane yoo ta'e update akka ta'u gargaara jechuudha. Kanaaf immoo kun wanta barbaachisaadha jechuudha. Saffisni wifi keessanii akka gad hir'atu kan godhu kun update ta'uu dhabuudha jechuudha. Update erga gootaniin booda ofii isaatiiyyuu dabaluunsa sinuu ni beektu ni bartuu jechuudha. Refresh wifi version kana erga tuqxaniin booda wanta asirratti gurgurajuu hin qabne bilbilli keessan cufeetu irra deebi'ee banaa jechuudha. Bilbilli keessan cufee hin eegduu jechuudha. Amma inni banutti waan biraa tuqxanii waan biraa keessaa akka hin galle kana akka sirriitti naaf hubattan nan barbaada jechuudha. Amma inni ofii isaatti cufee banutti obsuu fi eeguu qabdu jechuudha. Gara lamaffaatti cina. Tole akkuma isiniin jedhe inni lammaffaa siitingii bilbila keessanii keessaatii jechuudha kan sirreessitanii siitingii bilbila keessan irra edda dhuftaniin booda connections kan jedhurra ni seentu jechuudha. Warroonni isiniif hin finne immoo search barii gubbaarratti wifi jettanii seenuu ni dandeessu jechuudha. Sana booda wifi kan jettu kana ni tuqtu. Sana booda tuqaa sadee gubbaarra jirtu kanarra ni dhuftu jechuudha. Intelligent wifi kan jedhu ishii kana gubbaarra ishii lammaffaarra jirtu ni tuqtu jechuudha. Sana booda gadi siqtanii intelligent wifi version isa jala jira kan keessan gargar ta'uu danda'a kan koo 700 irra jira jechuudha. Isa kana si'a 5 tuqtu jechuudha. Si'a 5 erga tuqxan booda connectivity labs kan jettu kun jala kanarraati open isiniif taati jechuudha. Akkuma developer option open gootan si'a 7 tuqxanii kanas immoo intelligent wifi kan jettu kan si'a 5 yookaan immoo 7 kan isin gaafatu jira si'a 7 tuqxanii bantuu jechuudha. Sana booda connectivity labs kan jedhu kun isiniif banaa jechuudha. Inni kun baay'ee barbaachisaa kan ta'edha jechuudha. Isa duraarraa baay'ee kan isin gargaaru isa kanadha jechuudha. Erga connectivity labs kana edda open gootaniin booda gadi siqxanii customize wifi list setting kan jedhu kanarra ni dhuftu jechuudha si'a tokko. Sana booda asirratti show lazy fi show more kan jedhu kana jira jechuudha. Kan keessan baay'een keessan isa dhumaa kanarra jira. Baay'een keessanii immoo isa jidduu kanarra jira jechuudha. Singaluu kan filachuu barbaadan show more kan jedhu isa sadaffaa kanarra kaawwachuu qabdu jechuudha. Kunis immoo maaliif isin gargaara wifi fagoo irra isinirraa jiru yookaan immoo baay'ee isinirraa fagoo jiru akka isin biratti hojjetuu fi neetworkii harkisuu akka danda'uudhaaf jechuudha kan isin gargaaru. Wanta isin hin galle yoo jiraate nagaafadhaan isin jedha. YouTube channel keenya warroonni haaraa taatan ammallee subscribe gochuu hin dagatina. Kana gootanii yoo isiniif hin sirranne comment irratti kana komadhaan isin jedha. Garuu otoo kana hin godhin comment akka hin barreessine yaada keessan immoo comment irratti nuuf barreessaa isin jenna. Yaada gaaffii yoo qabaattan qeeqa yoo qabaattan wanta sirreessinu yoo jiraate nuuf barreessaa isiniin jenna. Jajjabinni keessan baay'ee nu gargaara waan ta'eef jechuudha. YouTube channel kanarratti ammas cimnee itti fufnee wanta teknooloojii afaan oromoodhaan guddisuu barbaanna waan ta'eef cina dhaabbadhaanii affeerraa keenyadha jechuudha. Haga viidiyoo ibidda ta'eetiin walitti deebinutti YouTube channel keenya subscribe gochaa viidiyoo isa kana immoo daawwachuu hin dagatina. Nagaan nuuf tura.